Kan namni biraa isinii kennu hin jiru. Hiree kana kennaa dha hin arganne uummanni Oromoo. Tokkoon tokkoon nama aarsaadhaan argate. Tokkoon tokkoon keessan aarsaa kaffaltanii argattan. Aarsaan kun immoo jireenyatti jijjiiramu qaba jecha. Barnoota teknoolojiitti sirna cimaatti jijjiiramu tura jiraata. Kanaafuu waan hin taaneen uummata keenya laga tokko waan hin ceesifneen aarsaan hin taaneen kaffalamuu qabu. Kanaafuu mootummaan karaa nagaatiin xumuruudhaaf waan godhe hundi keessanuu beektu. Karaa nagaadhaan xumuruudhaaf waa hunda kallattii maraan aarsaa hedduu kaffalleetti deemne. Ammas karaa nagaatiif karra keenya banaadha. Karaa nagaatiif humni hidhatee socho'u kun nagaadhaan akka galu fedhii guddaa qabna. Sana ala kan ta'e immoo mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuu qaba. Maaliif jireenya uummataa akka hin bannee fi kana caala namni keenya gaagaa'amee miidhaa hin taaneef akka isaatti namni kana caala diinni keenya bu'uuraa hiree argatee uummata keenyatti akka hin dabarreef deebi'ee uummata keenyarraa akka hin qubanneef. Kanaaf jecha hin hojjenna.